Garuu but. Okay, hordoftoota keenya chaanaala EFOTube baga nagaan gara chaanaala kanaatti dhuftanii. Egaa jechoota sasalphoo kutaa sadaffaa kana keessatti jechoota sasalphoo ta'anii fi namni ingiliffaa beekuuf fedhii qabu tokko baree itti fayyadamuu qabu kanneen jedhaman waliin ilaalla. Inni jalqabaa but kan jettudha. But kan jettu kunis gara afaan Oromootti yeroo hiikamtu maal taati? Garuu kan jedhutti hiikamti. Fakkeenyaaf garuu jennee yeroo dubbachuu barbaannu but jennechuudha. Garuu jechuudhaaf. Egaa faayidaa ni qabdi jechi but jettu kuni isheenis maalidha? Yaada lama wal qabsiisnee ibsuudhaaf yeroo garuu jennu. Mee fakkeenyaa haa ilaallu. I have a car. Ani konkolaataa nan qaba. I have a car. Ani konkolaataa nan qaba. I jechuun an kan jedhutti hiikamti. Have kan jettu immoo namni tokko yeroo waa tokko qabaatu have jedha. I have yoon jedhe ani nan qabaadha. She has jenna malee she have hin jennu. They have yoo jenne fakkeenyaaf isaan ni qabuudha. You have yoo jenne maal jechuu keenya ati yookaan ati ni qabda akka jechuuti. Jechi have jedhu kun waa qabaachuu agarsiisa. A car konkolaataa. But he has a house. He inni akka jechuuti. Sheedhaa fi he yeroo jennu has kan jedhu fayyadamna malee have kan jedhu hin fayyadamnu. Asitti ishee kana qabachuu qabdu. Gara fuula duraatti ni baranna garuu. I have jenna malee I has hin jennu. Garuu he fi sheedhaaf has kan jedhu kana fayyadamna yeroo waa tokko ni qabdi yookaan ni qaba jennu has kan jedhu kana fayyadamna. Nan qabaa fi ati ni qabda yeroo jennu garuu have kan jedhu kana fayyadamna jechuudha. Garaagarummaa hasii fi have illee asitti beekuun hin badu barbaachisaadha. I have jenna, he has jenna, she has jenna jechuudha. Egaa jechi but jettu kun as keessatti garuu kan jedhutti hiikamti. I have a car. Ani konkolaataa nan qaba. Garuu but he has a house. Inni garuu mana qaba. House mana. Kan jettu kun manni sun tokko ta'uu agarsiisti. I have a car yoo jettan konkolaataa isin qabdan sun tokkodha jechuudha. Konkolaataa kam akka ta'e garuu hin beekamu. Isheen kun artiklii jedhamti. Gara fuula duraatti ni baranna. An fi za kanneen jedhaman artiklootadha. Warreen kana garaagarummaa isaa waliin gara fuula duraatti ni baranna. Ammaaf garuu jechi but jettu garuu akka jechuudha. I have a car. Ani konkolaataa nan qaba. But garuu he has a house. Yaada lama wal qabsiifnee ibsuudhaaf yeroo garuu jennu maal fayyadamna? But kan jettu kana fayyadamna jechuudha. Fakkeenyi inni lammaffaa I like you. Like jechuun nama tokko yoo feetan yookaan yoo namni tokko isinitti tole I like you jettu sin fedha yookaan akka sin jaaladha jechuuti. Love kan jedhu wajjin walitti dhufu I like you yoo jettan nama tokko yeroo feetan namni sun yeroo isinitti tolu I like you jettu. I love you yoo jettan immoo sin jaaladha jaalala wajjin wal qabata jechuudha. Inni suni love yeroo jennu jaalala wajjin wal qabata. Love yeroo jennu jaalala wajjin wal qabata. Like kan jedhu garuu namni sun yoo isinitti tolee fi yoo isin nama sana feetan like jettu jechuudha. I like you but I cannot marry you. Sin fedhaa natti toltaa garuu sitti hin heerumu. Sitti heerumuu hin danda'u akka jechuudha. Jechi but jettu kun garuutti hiikamte. I cannot yeroo jennu yaada masaanuu yookaan yaada negatiivaati. I cannot marry you heerumuu jechuudha yookaan fuudhuu jechuudha. Marry kana dhiiraafis marry jenna dubaraafis marry jenna. I cannot marry you yoo jenne sitti heerumuu hin danda'u yookaan si fuudhuu hin danda'u akka jechuuti. Garuu amma yaada kana dubaratu dubbatee ta'uu danda'a. Maal jechuu isheeti? I like you natti toltaa sin fedhaa garuu but I cannot marry you
you ati yookaan sitti heerumuu hin danda'u. Ammas keessatti but kan jettu kun garuu kan jedhutti hiikamte jechuudha. Yaada lama wal qabsiistanii yaada tokko as keessanii but yookaan garuu jettanii yaada lammaffaa dubbachuudhaaf but kan jettu kana fayyadamtu jechuudha. Egaa but kan jettu kun faayidaa garaagaraa illee ni qabdi. Sadarkaa keessaniif xiqqoo ta'uu dhiisuu danda'a.